Ashama arkafune daawwattoota jaalatamtoota hordoftoota keenya akkam nagaa keessanii nageenyi koo kan jaalalaaf kabajaa bakka jirtanitti sinaada qabu. Egaan daawwattoota hordoftoota keenya akkuma beekamutti guyyaa kaleessaa waan baay'ee nama gaddisiisu tokko argaa turre. Waan baay'ee nama gaddisiisu waan nama bakka jiraachuu keetu si gaabbisiisutu ture. Maalinni ani hin beeku namni tokko diinota ta'ee namoota hawaasa kaan ta'ee addan baafanne suuraa amma dura bahamee hin beekne suuraa Haacaaluu Hundeessaa artist Haacaaluu Hundeessaa yeroo ajjeefamu suuraa akka malee miira namaa tuqu suuraa goota Oromoodhaa kan inni gartee kabajaa dhabee feestaaliidhaan marameetiniin ciibsamutu kaleessa gadi bahee namoonni hin argin yoo jiraattan bagan argin. Namni hin argin yoo jiraattan baga rabbi hin argeessin of duratti illee arguudhaaf waan san yaadina. Suuraa hama suuraa sun dhugaa rabbi yoo dubbadde miira keessan tuqurraa irriba na dhoorge tasaa rafuu hin dandeenye maal akka ta'e hin beekne maaliif ani ilmi namaa ajjeefamuun isomaayyuu miti ilmi namaa ni du'a guyyaa isaati garuu feestaala zubaalaa gurraacha kanaan maranii uffata irraa yaasanii isumaa odoo uffata qabaatee bareedan uffata irraa yaasanii feestaalan argitee akka qoshaashatitti maraniitiniin miidiyaa kanarra oofaa turan. Suuraan sun eessaa bahee garanaa bahee namni irraa beeku tokko hin jiru. Garuu haa galatoomu akkuma gadi bahee sanitti namoonni hunduu miira keessa galuudhaan suuraa sun aga danda'e miidiyaa kanarraa badee jira. Hin argine erga nama yoo hirribaa ka'u miidiyaa irratti hin argine galgala garuu akka malee wal harkaa butaa turan. Gaafa wal harkaa butaa turan san waan hedduun nu dhagahame. Maal innis akkuma gaafa inni yeroo lubbuudhaan jiru jiraasaa olii gadi bunnee garas butee hunduu buteetiniin harka bineensatitti galchee jechuudha. Kana beekamaadha. Haacaaluu Hundeessaa kan nyaate Oromoodhuma. Oromoon akka itti nyaate odoo wal harkaa bubbutan mucaa xiiqii biraa keessa galchanii qaama gadheetiin isa nyaachisanii jechuudha. Kana baluu ajjeese osoo jechuun taane abbaan ajjeese beekamus ergamni sun eessa hiika jedhu rabbii fi isa qofatu beekuu danda'a jechuudha abbaa ajjeese sun. So suuraa san yoo akka tasaa namni na hordofaa jirtu sibira jiraate yookaan immoo namoota daddabarsaa jiraatte wanti sun sittaafu baay'ee miira namaa tuqa. Hunda caalaa maatiin iyyuu waan arginatti fakkaatu suuraa san. Maatiin ammas irra deebiidhaan iraarfama. Uummanni Oromootu iraarfame kaleessa galgala namni hin booyin hin jiru. Sa'aa badaa gadhiifame waan sin ajaa'ibu keessa sa'aa 11 moo sa'aa 12 suuraan sun akka malee miira nama tuqa. An takkaa jiru guyyaarratti namni numa du'a garuu akka nama argitee halbeedhaan kataattafamee feestaalatti maramee gaafa deemu baay'ee tokko wannoona jedhe jalli ka'afamee feestaala gubbaan ka'afamee feestaala. Ani maal akka ta'e ilmi namaa agas mara akkas garaa walitti baatuun baay'ee miira na tuqe. So suurachi sun namoonni sooshaal miidiyaatti sin bira jiru hadaraa keessan reeffa isaatiin hin taphatina. Ga'a bakka kan isaa suuraa normaalii isaatu maxxansuun ulfaateera. Waa'een isaa akkaataan isaa baay'ee kan garaa nama nyaatudha waan ta'eef. Jiraa isaatitti namni taphateetiniin akkasitti galaafates har'a du'aa isaatiillee olii gadi oofeetiniin ajandaa godhuuf isumaayyuu waan isin dhibu keessaa warri amboo maal jedhee bahee suuraan sun beektanii amboon maal eeyidani guma Haacaaluun akkana ta'e har'a kaleessa akka tasaa hiriira ture hiriira deeggarsa Itoophiyaa mootummaa Itoophiyaa kanatu kaleessa ture sababa sanii gabba'ee fi shiraaf gabba'ee hin beeku amboo gumaa baafachuu dhiiste goota kee akkanatti gaafa feestaalan sii mara ilaaltee irra mootummaa deeggartaa ija kamiin deeggarta akka jedhu haasa'ame haa ta'u wanti sun xiqqoo dhugallee ta'uun malaa maaliifi amboo keessumaayyuu akkuma Oromootti goota haa ta'u malee inni ilma ambooti guyyaa kaleessaa ajjeefamee reeffisaa kabajaa dhabee akkas ta'uunis nama dhagahama isa qofaayyuu miti wanti san duraayyuu suuraan kalee haa ba'u baatu malee kabajaa dhabuusaa san dura argina akkamitti Finfinneedhaaf wareegamee biyya abbaa isaatiitti awwaalamuun kabajaa dhabuudha. Isumaayyuu akka uummanni hin awwaalanne nama muraasan kaabineen bichaan awwaalteetiniin biraa deebite jechuudha. Silaa goonni akkasitti hin awwaalamu addunyaan walitti buutee garaagarannaa jechuudha. Haala gaariin kabajaan itti godhamee kan awwaalamuu ture. Kanaaf yoo danda'ame gumaan isaa bahuudha yoo dadhabame immoo suuraa isaa san olii gadi oofuu dhabuudha bakka. Isumaayyuu akka tasaa ta'e guyyaa kaleessaa namittiin isa ajjeeste suni Laamroot Kamaal Tayyanii suni
halkan keessa mana isii irratti mana maatii isii mana hidhaa jirti hidhaa qaallitti jirti mana maatii isii irratti boombiin darbatame jedha. Kunis haqa Haacaaluu haqa dhiiga isaa ta'uu danda'a. Maatiin isii dhume isiin dhumtee sun nun ilaallattu Haacaaluu nun dhume waan ta'eef boombiin darbatamu namni baay'ee wal harkaa fuudhee dubbachaa ture mana maatii Laamroot Kamaal irratti silaa isii irratti kan darban malee achitti hin turreeyyuu maaliifi nama goota nyaate har'a mana hidhaa keessa deebisanii kabajaan qallabuun ani mootummaan kun ilaalcha akkamii akka isaaf qabu na argisiisa jechuudha. Ilaalcha badaa inni qabaatuu fi guyyaa awwaalcha isaa irraa argine. Gartee dhiiga qeerrotii fi dhiiga isaatiin matama isaatiin waan isin gaaramu keessa akka qeerrotitti haa hirmaatu malee shoorri inni keessattuu wayyaanee biyyatti galchuu irratti hojjete shoora eenyumaa olii shoora Jawaar hojjete olitti Haacaaluutu hojjete abbaan fedhee ragaadha. Ummata kumaatama keessatti afaan rasaasaa keessatti 4 kiiloo si xo'anee jechaanii ture guyyaa san. Warrummaa silaa 4 kiiloo seena kunu jala rifate ofii isaaniitti ka isaan achi seenan akka waan abbaan isaanii achi keessaa gadi baafamuu rifachuu turan. Sinii galee nama shoora akkanaa taphate irraa kabajaa dhabsiisanii kan reeffasaa kabajaa dhabsiisanii miidiyaa kanarra oofanii nu saalfachiisanii jechuudha. Sanuyyuu waan isin ajaa'ibu keessa har'aa fi kaleellee mootummaan deeggarsa maal ka jedhu wayyaa. Naannawni hundi waan darbe hunda irraanfatee yaa waa irraanfachuu jedha Haacaaluun wanta darbes wanta keessa jirus irraanfatee garuma dibbeen dhaame deema. Uummanni Oromoo kun rakkoon isaa maali beektanii? Dibbeedha. Yoo ati dhoofte imayya ati yaamtu sii dhufa ati yaamtuun dhufa bakka kaayyoon qaban dhugaa dubbachuudhaaf uummanni biraa uummanni naannoo biraa waan akkanaan qabu uummanni Oromoo mootu si gaarraba. Ofii asii kana deeggara asillee kanallee deeggara lachuu ima waan akkasii hin jiru. Kaayyoo qabaatuu qaba namni. Bakka kanaa kanatti si aarsa. Silaarraa ayyoonni kenna guyyaa 7ffaaf nyaata malee taa'a. Haacaaluun akkasitti akka gartee akka sareetitti feestaaliidhaan maranii suuraa irratti ka'an. Sanuu bar suuraa kaasanii. Mee suuraa sana eessan akka gabbaasan bichaan na dhibe. Gaafa inni duukaa gadi hin baafne kalee eessaa akka gabbaasan bichaan na dhibe. So tuffii hangana ga'u kana waliif qaba jechuu Oromoon. Oromoodhaaf galata ooluun faayidaa takka akka hin qabne amman argaa jira iyyaan. Gootonni Oromoo kan wareegamanii fi kan jiranillee kabajaa takka hin qaban. Kabajaa dhabanii jiran. Mii goonnummaan Oromoo kan kabajaa argateetiniin kabajni isaatiin bakka du'ee fi bakka jiruttillee kan jiru kame hin jiru. Yoo ati nama gaarii tokko achi biqilchite mootummaan dhayeetiniin si jalaa jilbifachiisa. Yoo mootummaan wannoo jedhee uummanni itti ka'a. Oromoo ta'uun baay'ee rakkisaa guddaadha. Sinii galee so walumaa galatti wanti kana hunda kaasuu na barbaachiseef suuricha san namoonni isin bira jiruu fi namoonni miidiyaa irratti maxxansitan adaraa keessan kaasa. Tasa maatii fi hiriyoota isaatti fi namoota isa jaalataniif hin ta'u. Xiiqii biraa keessa nama galcha jara kenna. Suurichi nama dhugumaan arge yoo jiraate wallaahi akka waan har'a du'eetti ilaalama. Haacaaluun akka waan kaleessa du'eetti ilaalanuyyuu irra deebi'ee gaafa suuraa san argu guyyaa kaleessaa waan ajjeefame natti fakkaate. Dhiigni akkasitti lafarra yaa'a gartee feestaaliin akkasitti marame bar odoo uffata gaariidhaan uffatumaan marameefu rakkina takka hin qabu. Uffatuma dura ittiin ajjeefame san odoo qabaate rakkina qabu. Uffata irraa yaasanii paantii irratti dhiisanii feestaaliidhaan maranii jara kenna. Mii wanti xiqqeenyi kana caale Oromoodhaaf hin jira. Tuffiin uummanni Oromoo waliif qabu kana caale takka hin jira. Hin jiruu jechuudha. Inni du'ee homaayyuu miti. Hojjete du'e inni. Nuyi kan du'e isaa miti garuu. Inni hojii ofii baatee dirqama ofii baatee gootummaa fi karaa Oromummaa irratti du'e. Nuti warri du'e warri gartee hafeetiniin reeffa isaatti taphatu hojii inni kaleessa hojjete san irraanfatee har'a hooy jenneetiniin wacaa jiru nuti jechuudha. Gartee warri kabajaa hin qabne nuyi malee isaa miti. Inni waan isarraa barbaachisuu fi wareega aarsaa isa barbaachisu kaffalee fixateetiniin du'e. Sheenaa takka hin qabu. Warri sheenaa qabu warra lafarratti hafeetiniin akkanumatti wacee waliigaltee dhabee inni kun mootummaa ajjeeseedha inni kun nama dhuunfatiyaa inni kun maaliyaa mootummaayyuu ta'u Oromoomatu isa nyaates. Wacuma Oromootu isa nyaatte. Kun gabbatte jedhaanii kun maaliyaa budaadha Oromoon argite. Amaaraan budaadha jennaami Oromootu budaadha dhugaa rabbi dubbachuuf. Ani kana yoo jedhu hammeenya fi miti
wanta isarratti ta'ameetu baay'ee miira nama tuqasanii galee silaa akka dubbachuun hin barbaachifneedha. Rabbiin bakkuma jirutti feessuma isaa haa tolchu jenna. Egaan hordoftoota keenya hanganuma haasa'uuf isinirra dhufe waan hordoftaniif galatoomaa isiniin jedha. Guyyaa gaarii qabaadhaa. Fayyaa ta'a.